jimaan arra gartee sheekotii manzara haram gootuu hin jirtu sheekotii manzaraa ta nama jeesu deeggaru jirtu ta mujrima dhiiga namaa dhugu deeggaru jirtu ta mujrimticha gartee muslima buqqisu deeggaru jirtu ta nama gartee abdiillee hidhaa hiikee taayyee dandayaa hidhaa naqe deeggaru jirtu ta nama gartee geetaachoo raddaa akkasi dhiiga namaa dhuguu ture ka qeeroodhaan sheeyxaanticha je 4 kiilootti gartee re'ee qaltee fi foon waaddii nyaachisaa aangoon badhaaftee sigale warra lakkii oromoo iddun nageenyi buu qabaa jetti hidhaanaytu mootummaa kana deeggaraa mujrima gartee oromoo gudeechisu oromoo buqqisu kana qaallicha deeggaru warra deeggaru kun jimaa namni qamahee gartee masgiidaan irraa jaarratee hajjiin irraa dur godhuu ture hunda arra dhuftee haareetti haraamessuu hin dandeessu jechuudha. Wanni isiin deemtuuf shilmiin eeysaan laafti jennaan duufaa jette jenna. Sigale. Eeysaaniin ummata waliin naquu dandayaa. Ummata ifiifuu gartee bilziqinnaan qorqortee jireenya isaaniirraa hongeessitee waan qaban gurgurachuu dadhabanii waan qaban daldalachuu dadhabanii sigale durriyyeen irratti gartee baacu jirtu kana eeysaanii ummata waliin naynajanii laalanii ta Suudi Arabiyaa irratti harkaa nama makiinaan lafarraa harkisan hunda nuti harkaa darbinaan amma eeysaa waliin naynajanii tanaan dhufanii jechuudha. Tanaas ummanni Oromoo beeymagan jechuu qabaa. Beeymagan jechuu qabaa. Nam tokko kan Oromoon ergattee jara kana keessa hin jiru. Oromoof arra eenyu ka barbaachisu. Arra gartee bineensa goondaa kana ka Oromoo ciniinee gartee dhiiga dhugu jiru. Ka ol adeemaa karaa waraanaa ergu jiru. Ka barata mana barumsaa dhabamsiisee gartee dirree waraanaa godhee leenjii waraanaa babal'isu jiru. Aangoo isaatiif jechaa beeka. Oromollee fayyaduuf biyyallee fayyaduuf waraana babal'isaan jiru bara. Osoo diina biyya seene tokko taate biyyarraa eeguuf daangaa biyyaa kabachiisuuf sigale faayidaa biyyallee osoo waraana babal'isee bara faayidaa biyyaati. Yoo nutilleen firii isiin garre dhaloota dhufuu harkaa jenneeti gartee abdannaa jechuudha. Abdannaa jechuudha. Aangoo ifii tiifachuufi. Aangoo qaallicha sheeyxaanaa kanaa tiisuuf wanni ilmi namaa dhumu jiruuf wanni raayyaan ittisaa kufee kuffisaa jiruuf wanni raayyaan ittisaa halkanii guyyaa osoon tajaajila hin qabne kabajaa hin qabne gaara bahee muka ba'uu jiruuf aanguma sheeyxaana kanaa tiisuuf warri aangoo sheeyxaanaa tiisuu sheeyxaanuma wanni isinirraa achi qabnu hin jirtu isinii warri aangoo sheeyxaanticha jala kursii tiisu jiru sheeyxaanota gurguddaan isinii jechuudha. Sigale. Osoo isin lakkii jettanii qaallichi kunii fi deemee lolatu jechuudha. Jeneraalonni isin ajaju immoo dubra dura naqee dubra xixiqqaa kana gangalchaatu oolti manguddoon biraan ujuulu irraa eegale. Qabeenya kana ziqee adda addaa kana saamtee gurguraa jirti. Jireenya takkaa gurraanuun dhageen jiraachaa jirti jechuudha. Sigale. Isin ammoo halkanii guyyaa muka kaan buutanii kaan dhayxanii faraqataan fannoo isin gorra faraqataan waboo isin qala faraqataan gartee kana bu'aatanii buutanii if rakkisu jirtanii jechuudha. Namichi isin oolchitanii isin jirtu nagawma lubbuu ta'e isin bareeddutti taphachuu jirtanii jechuudha. Sigale. Namicha kana godhu jiru namicha dhiiga ummataa kana akka bishaanin lafarraa yaasu jiru. Sigale. Namicha qabeenya ummataatiin taphachuu jiru. Kana sheekotii deeggartuutu kana sheekotii yaa rabbi nuu tursiisi jettee du'aa gootuutu jimaan haraamii siin gabbee. Jimi si haa godhu. Sigale. Jimi si haa godhu. Sigale. Saniifuu ummanni keenya wanni beekuu qabdan wanni hubachuu qabdan arratti ka arsii barbaachisu nama gartee duuti arsirraa haa dhaabbattu jedhe. Arratti ka hararge barbaachisu nama duuti harargerraa haa dhaabbattu gibirri uummatarraa gataabuu
ummanni keenya nagayaan haa jiraatu ilmoo barsiifachuu haa dandayu ilmi Harargee ka dhugaasani ilmi Oromoo ka dhugaasani wallaggarraa duutii haa dhaabbattu kaje ilmi Oromoo sani sigale kijibduu ayyaan laallattoota warra duraanuu mataa qabatee akkamittiin hawaasa kana diiga akkamittiin hawaasa kana waliin naqajee tattaafachuu jiru saniif carraa kennuun qabnu jechuudha sigale ayyaroo hunda isinumatti lallabu tokkummaan sibiila wanni dheengadda nuti gartee wayyaanee ittiin moone tokkummaa keenyaa jechuudha iccitiin biroon jiru yoo tokkummaa san hin qabaanne diinni arra Oromuma dheengadda wayyaanee gartee baankii taankii harkaa qabdu Afrikaa bulchuu turte addunyaan guutuun harkatti kennite siyaasallee harkaa qabdu maqalee galchiteetu arra gartee wasakaa gartee finfinnee malee uumaa harkaan qabne kana firraa kaasuu dadhabee kanaan cinqamu jira jechuudha. So kana badiin uummata qofa osoo hin taane hayyoonni keenyallee ka kallattiin keenya ka afaan qabateetuma taa'ee haa bilchaattu jeetuma hiddistuma jala ibidda ishiitu kunillee itti gaafatama jalaan baatanii itti gaafatama jalaan baatanii. So akka nuti waliin dhageenyeef wannin kana hunda keessa deemee bal'isee isinii haasee sigale wannin kana hunda keessa deemee bal'isee isinii haasee akka nuti waliin dhageenye akka nuti gartee dhaamsa hayyoonni keenya nu dhaamee taayyellee hidhaa seene aarsaa kafalisan akka nuti gartee wal quban qabaanne akka nuti wal jala yaane akka nuti atteeshina gamasirraa gartee yaada keenya ka gamas luuccee kana gamasirraa ganaa walirra deeffannu akka nuti walirra xiyyeeffannu nu godhuufi wan ajandaan akkanaa gabbee jechuudha. Alhamdulillahi rabbi galanni haa ga'u ummanni keenya ajandaa kana irra dammaqee jira. Ajandaa biyya Arabaatii ka'uu fi ajandaa sheekotii manzararraa ka'u yoo isaanii gachiibsanii sheekotii tana tan qalanillee gartan abadan ajandaan godhatina. Diinni guddaan yeroo ammatti sheekotiidha. Diinni guddaan kan isin firraa eeguu qabdan sheekotii manzaraati. Ummata gartee yoo naa dabarte dhimma isaaniitiin biyya guutuu haa xaraganiyyuu sigale kan isin guutuu firraa eeguu qabdan. Ani sunumaa fi awwaanin keessa beekuu fi sheekotii tan akkana gaqqabee isinii himuu jira jechuudha. Rabbi waan boruutti na gaafatu sigale rabbi waan boruutti na gaafatu sheekotii tan akka gaqqabee isinii himuu jira jechuudha. Namni ummata kana namicha jala gaqqabu jiru ummata kana gabroomsu jiru jara kana sigale qeensi maarree jennee beekaati milisee goonaaf malee akka sheekotii kanaan jiru sigale hajjii ja'aniiti 740 nama tokko godhanii akka inni durooyinii bitatu geessu jiranii jechuudha. Ni oolchitanii sigale ni oolchu wallaahi oolchuu hin dandeessan. Kana qoshaasha gowwaa nama eelte nama gartee Minilikii fi Isaayyaas awwaala keessaa baase. Isaayyaas bararraa addunyaa guutuurra deemu jira. Inni hidhamee mana galee Adaanechuma fuuluma Adaanechii fi fuula caaltuu laalu jira. Beera gurguddaa kana aangorra guurrate dabbuma isaanii kana eegu jira jechuudha. Arramee biyya takka tan inni dhaqee wajjaasuu jiru naami. Isaayyaas dheengadda bar Masrii guyya 7 taa'e. Dhikalee isa Chaayinaan bar meeshaa waraanaa kana gartee ka gosa adda addaa kana dooniidhaan buusaa oolteef bar. Eeltiraa duraan meeshaan ittiin gurguramin jettee Tigreen irra lallabsiiftee addunyaan guutuun meeshaa ittiin gurgurtu irraan bittu awwaala keessa Tigreen. Awwaala keessaa fuudhee baasee jechuudha dhufe. Sigale. Amma Suudi Arabiyaa kanaa booda yoo Abiyyi Suudii teessee deeggarte kanaa Suudiin gurra qabdee si galchuu teessee jechuudha. Ichi mi bakki itti isin Abiyyi jecha mukool keessan sigale. Kanaa booda yoo isin ichi teessanii Abiyyi jecha mukooddu wal keessan
ganaadha jarri kun abiyyi deeggaran jennaan suudiin qaqqabdee hanjabaan beeytu ni beeytami الخلاف مخلفون جامع ربني نمني وان نتجن خلافني اتخيني يجوبر سيقال عربوني غنادا اما إساياس تلشو جرى سيقال خانا وندمالي والله لا خانا فرق قريجة أصونا يوني تيجن أصون اتبوهن أصونا يوني أبون أكنين انتاتو جاني تيجن سيقال إني أقي خينينا فرطي سموني ساو فريدامي سيقال بر أصو أما بارلما دبرر مالا سوي تجانين والله إمبير فيديو فالالي جنوب قاليش مرات عربا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بونية بغن غان دفت قاليش مرات فيديو لالي هاي تناسل ما سوي جاجان سيگلي وغي أوو خنينا سنر راقبوه سيگلي تناسل ما سوي جاجان سيگلي مالف نميچو غي دفو درته دفا دراغا دوغا ني بيتا ni harkisa qaallichi qushashni ni harkiseeti dhufa ijjisaa sana tanaafi ka wadallatti kas gadhiibatti ugiin ni haasawu gootummaa sitti hin fakkaatin ija kasi gadhiibattu san waan gootummaa gadhiibattu sitti hin fakkaat diraaga akkas godha harkiseen dhufa qaallichi nuti waan beekunraa haasawu jira malee ana ololatti hin jiru sigale waan beeynurraa haasawu jira so قالتي تنانو ما سيج والله رغمان سنين وي تناسنو ما جي جاجانسي قوفيتي غرتي مارين قدوديم بشانين في دوديم ميتر كشون في دوديم مليون في دوديم اجي إساياس دران أمني سا جلا فچه إثيوبيا غرتي وانت الترا إساياس بوده اتنفوف تجيه يوني اندلا فخاي أمته الترا تكو قولي يجي مالي أمني الترا قبصو أما صدو بيقول قبصايتي في ديجي بيسن لافتمتي إساياس عجيب بني ملي وان إساياس قدو جرو عجيب بني ملي سيغالي وان إساياس قدو جرو عجيب بني ملي بيسانين جيب بني جي namni keenya onni beekuu qabu tan dhaqeeti maana sab deebisaa hay biyya abbootiin teenya gatiitti kafalti biyya maarreen keenya gatii warri duraan Isaayyaas dura dhaabbatu hundi amma Isaayyaasii wajji dhaabbachuus aboodhaab hayyoonni keenya irra eeysa wanta marmeela udaanii keessaa fuudhan irraa dhiqan aboodhaab yaa aboo biyyan balleeysinidha maraataa ibiddi harka dhufe منزيلا غرتي منا رابا ميجرو منا خنتين فيقو مال غافتة سو إساياس أما الدنيا رديميتي إساياس أما الدنيا رديميتي ميشا ورانا غلفتشو جر بربيتي درو ميشا ورانا واتكن كم وانت غافا 91 ويان الرافوتي تنا أكت تركسني دوف قدن تنا تانكي بريو إچيو دربن نمان دو إنتن تنان تتيسي دران ويانين دبلوماسي رد ليدي الدنيا قوتو راقلشتي أكتن بن أكتن قرقر رغوتي ميشا ورانا كبتچون دن ديني قوتي الشباب اللي جفتي جوران الرد ليدي ويانين قلشتي ملليكي في قالتشا إسو إساياس أفوركي بكو متكدكي مراتان كيني أولا خيسا لك سيجو أما خا رئيتو مخربيسة في الدلتة تيجا شيطان تيجي رئيتو مخربيسة في الدلتة إساياس تم أوف جرا خام سيال إساياس تم أوف جرا يجوا مسيال هاتي أوف رئيتو مخربيسة في الدلتة سينجي سو أما إساياس سودي ركه سودي ميشا جايبا خنا كنو أسوفو ده جاروان كنا درام بريس لولي أما نمني غوزو لي أمتا يابو كان مكرينة فرطة بق أمتا خيسة تيسين جيني أنا اللين دورين جيني نيادتن منظرا شماليسي اللال تخانا منظرا أدانيشي اللال تخانا منظرا چالتو اللال تخانا في الراباسي خان الدنيا اللال تخايلو سيال الرارن جيني اللونجي تايمين جيني سيال اتصال پتا برغافة إساف
yaannu san akkana jennee gorsuu turreeba. Isin maal beeytan? Abbichuun abbaa malaa way amma wanta godhuuta way amma dhukkeerraa kaasuuta haya bada'u amata beekan bahara jee afaan banu jiru. Baharri inni fiduu deemuus hin jiru inni ajanda uumuu barbaada. Akkanaa fi ati waboo teenyan gargaarranne barbaada ajandaa biroon uume. Akka amaarinni fannoo isaanii gargaarranne barbaada. Inni ajandaa kana fuudhee kubbaa firraa achi darbee xiqqollee taatu yoo inni hafuura furadhee jechuun jira jechuudha. Saniifuu ajandaan hundi irraa harkaa faca'ee waan godhuu fi waan dhiisu wallaalee maraachaa jira jechuudha. Taayyee dandayaa siyaasaa nu harkaa balleessee nu harkaa diigee warra duraan nuti wal shakkisiifne nafxanya jennee walitti kaafne hunda tokko godhe walitti araarsi maal godhuu qabna jee arraa albahaa oolee jedhamsi galee. Horee isaa walitti qabatee horee maaltu jira?